raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna diimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Babaru tolee hordoftoota dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo ashamaa sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kamis adoolessa bultii 22 bara 2021 iyya eegale turtiin keessan haga maayikurfii keenyaatti nu faanaa ta'uuf kan isan hawwatu ammoo naxiiqii dhugaa isaatii itti dhiyaadha. Jalqabaa namni amda kan jarmaru nujiraasirraahi nama nujiroo dhaabbatee jiru kana kuni abbootii amantii haa ta'u kun immoo abbaa gadaa haa ta'u Oromoo miimaa amma abbaa fedhe hin taane dura isarratti tarkaanfii fudhatanii saba biraa bira dhaquudha malee isaan itti dhiisanii saba biraa dhaqu jechuun hin fakkaanne laaleen. Bonfaara abdee buditte kana barbadeessuu fi biyya walabaa mirga hiree murteeffannaa uummatichaa kan nu goonsu gaddaabachuutu ilmaan uummata keenyaa akkasiin jechuun barbaada. Sagaleen ammaan kan ol jala sin dhageessifne kun sagantaa keenya darbe keessatti akkuma isaan beellamnee addaan galle gara kaaba Oromoo Konya Wallootti bilbiluudhaan haala hawaasni Oromoo Konya Walloo keessa jiru lola humnoota fiinxaaleeyyii Amaaraa takkaa'uu garee nafxanyootaaf humna TPLF gidduutti gaggeeffamaa jiruu fi warreen naannoo Oromiyaadhaa takkaa'uu milishoota naannoo Oromiyaa fi poolisootni humna addaa Oromiyaadhaa kanneen mootummaan PP warra Amaaraaf akka tumsaniif gamasitti bobbaase danuun achitti obbaafamuuf gariin ammoo gara hawaasa Oromoo Wallootti baqatanii jiraatu akka waliigalaatti hawaasni Oromoo Walloos rakkoo akkaakaaf saaxilamee jiraatu addatti ammoo magaalonni fi onoonni Konya Walloo ja'a guutummaa guutuutti ibsaaf bisaan irraa muramuudhaan hawaasni Oromoo rakkoo amtuu keessa jiraatu irratti odeessa guutuu arganne keessaa bicuu seensaa fudhanne san dhageessifnetti dabalataan gara miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddugaleessa Oromiyaa tokkotti bilbiluudhaan dhimma mootummaan koloneeffataan impaayera Itoophiyaa yeroo ammaa koloneel Abiyyiin durfamu meeshaalee teknooloojii garaagaraadhaa fayyadamuudhaan sabboontota addatti miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo jajjaboo fi gama biraatiin ammoo dhiyeenya kana ajajootaaf qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo woboo adamsuudhaaf jecha meeshaalee ammayyaa biyya ambaatti galchuu sanaafis ammoo namoonni agoon magaalaa Dirreedhawaatti leenjiirra jiraatu irratti marii bal'aa miseensa qeerroo giddugaleessa Oromiyaa tokko waliin tolfanne keessaa ijoo dubbii seensaa fudhannee san dhageessifneedha. Guutuun mariilee Oromticha kaaba Oromiyaa Konya Walloo waliin tolfanne miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddugaleessa Oromiyaa waliin tolfanne sagantaa kana keessatti hammatamee jira. Dursa odeessa guutuu Oromticha kaaba Oromiyaa Konya Walloo irraa arganne isiniif dhiyeessuun kan giddugaleessa Oromiyaatti ammoo tarkaanfannaa itti dhiyaadha. Haalli Walloon keessa jiru ammallee hamaa ta'uu dhageenyi sinii bilbilee. Akka hamaa dararaa hamaa keessa jira. Magaalotuma xixiqqaa irraallee bisaanis ibsaas irraa muranii guyyaadhuma kaleessaa guyyaa iidaallee namni dukkana keessa oolee waan ittiin nyaata dalagatan illee bisaan hin jiru jedhu humni liyyuu haayilii naannoo Oromiyaa jedhamee gara Tigraayitti bobba'ee rukutamee baqatee kaan Affaaritti kaan gara Walloo baqatee kaan booji'ame jedhu mee haala keessa jirtan kana Oromoo ibsaa. Haala keessa jiru yoo ibsaaf neetwoorkis bishaan illee hunda nurraa muranii inni madaa'eessa asuma nutti fe'anii isammoo baqattuu sasuma nutti fe'anii isammoo nutti isanii akkuma diintaa sanitti muranii. Mee ibsaaf bisaan magaalota kanfaarraa muranii akka Ona Arcummaa guutuu muranii jedhu mee Ona kanfaa magaalaa kanfaarraa muranii ibsaa bisaan. Tokkoffaa Qiciicoo kan jedhamtu, lammaffaa Fursee kan jedhamtu, sadaffaa immoo Shaffaarobii kan jedhamu, shanaffaa Cirratti kan jedhamu, ja'affaa Booraa kan jedhamu, torbaffaa Harawa kan jedhamu. Kana guuturraa nurraa muranii
Amma kun gaa yoom kasaan murani? Kan isaanii laamuran gaafa yoo torban tokko irratti bobba'anii turan beektaa shaneen jira jedhanii harkumarra shaneen achirra jira jedhanii konkolaataa digdamii irratti bobba'anii kanaan naannoo Affaar isaanii fayyadamanii cirrannaanis gadinitti seenanii beektaa qeerroo malee wanni jiru shaneen agarree shaneen inni hin deemu qeerroon kun immoo namuma lafasarraa illee mindaa isaanii maqaa lafumarraa jiraatu malee nama biyya biraati isaa mee dhufee nuti nama qotatee bulu kanaan waan akkasii saniin beektaa nama kisallee godhatee muka gurguratee bullee fuudhanii hidhatti darbanii amma kunoo humnani zindireedha ayyaane kunillee du'aanillee kunoo kan kabali tajjeesee kan hin deemne du'aallee kunoo bulii shambilee argame namni tokko kaleessa. Amma namni du'ee argame kun eessatti ka du'aansaa argame? Kabalee haaraa keessatti namni waan kana dalage silaa biltiqiin nama bobba'uu jira duuba sanirratti karamishee irratti bobbaate irratti kan namni reessi isaadhaa yoo mul'ate qawwee irraa fuudhamaadha. Kanaafuu waan akkanaa faatu irra jira kanatu irra gahee jira. Amma kun daawee arawaa keessatti? Icciitu keessatti yookaan hartummaa fursee jedhame hartummaa fursee jedhamee gini. Qabaleen isaa baadiyyaadha lafa qotee bulaatii? Baadiyyaadha qabaleen isaa 0 jedhama. Hayyee egaa gama tokkoon akkasii sin ajjeesanii reeffayyoo awwaalchi dhabaadha jira ibsaa sinirraa muranii bisaan sinirraa muranii akkasii sin gidirsaa jiranii ammoo lola Tigraayisanii fi warri naannoo Amaaraa fi Oromiyaa kanarraa illeen bobba'anii kadhaqee madaa'elleen ka baqatelleen walloo marra buufatee jira jedhanii mee sanirraa illeen ni aabbo. Wanni sanirraa nurraa eegamuu jiru wannaa qabalee nama kudhan fidaa gandaan nama kudhan fidaa jedheeni gaara keenya wajjin nagamaja keenya keessaa maal goona amaarri suma deemgadda gandatti dhufee sabiyyuu fi dubartiin fixuuf nutti yaase kana wajjin duuta sirriin deemni duukaa yoo taate duufamatti ofirraa lella malee duuta amaara kee teemni amaara wajjin lollu warri jedhamellee hidhamee amma kanatu jira tokkoffaa amma nama qara'ee jira jedhamee sheekicha jedhamee oduu sheekicha goota ta'an taane abbootii amantii jedhanii of jalaan deemantu yookaan ammoo abbaa gadaa jedhamtu nu fichisiisaa jiran dhibbatti. Amma warri kun eessarraa bobba'u sheekicha ka jedhan abbaa gadaa ka jedhan warri garaaf deeman kun eessa godinaa bobba'u moo aanaarraa bobba'u dabalatammoo nama hedduu hidhanii jiruu jette torbee darbe maqaa shaneen namni hedduun hidhamelleen baane jette warri kunoo eessatti hidhamanii jiru jalqaba sheekonni ati baantu aabbo eessaa sini bobba'u? Ganda cirraatti jedhamurraa nutti bobbaasan haala manguddoo fakkaatu ammoo ganda kamisee jedhamurraa bobba'anii beekta. Yoo bobba'an kana duuba dhufanii maal siniin jedhu maal himatu warri? Laataa fi dubartii gandaa walitti nuu qabaa jedhaniitiin shari'aanis gandi keessan baduun hin jiru biyya keessan tolfadda biyya keessan kunoo shari'aan akkana jedhaa jedhee kijiba akkanaatti haasaa godinarraa ammoo abbaa gadaa kan jedhamu fidanii dhufaniiti beekta sharee jechaa warra nama lubbuu namaa baasu kana wajjin murteessan yoo kan ammoo qawwee keessa sinirraa guursisna jedheeni kanatu deemaa jira naannoo kanarratti kanatu deemaa jira kanammoo akka bal'inatti ummati bal'aan akka beeku keessaa waan kan jedhamu dhiyengadda lolamee warri dhiyengadda lolame sun godinas ta'ee waradaa keessaas ta'ee namni gaafas lolame isaan doraatii soratanii bichisiisanii warra rabeebbamuun lolaa oole gaafas irra. Ayyee amma warri Oromiyaa irraa milishaa Oromiyaa keessaa jedhanii poolisii humna addaa Oromiyaa jedhanii karaa Affaar kana gara Tigiree geessanii Tigireen ka fixxee kaan immoo boojitee warri hafte gara keessanii baqattee jedhan kun dubbiin dhugaa eessa baqatte warri? Baqattoonni Affaar keessatti gadi baatee gaditti baqachiisanii jiranii kan ammoo lubbuu wajjin jiruusu kan baqatee kan hin baqatanis duutatti harka kennatee Tigraayitti harka kennatee Tigraay isin nama Oromoo taatan jettee addaan fuutee isaan lubbuu isaanii ofooshitee harka nattee jirti. Isaan ammoo baqattooti kun taseetti walitti qabama kun ammoo biyya Affaar keessatti millee kan jedhamu loogiyaa kan jedhamu kana keessatti as baqatee kana keessatti ta'a. Baqattuun kunillee gaas baqatee gara galee nama Oromoo ta'uun yeetta armatti miidhaa jiraas jeetuma kanatu deemaa jira biyya walirratti biyyi keenya wayin maqaleen wayin ammoo gondoriin waan nutti as baqatuufis hin qabinni Amaaraatti waan immoo inni duubis asitti duubis hin qabu Tigraay garas Tigraayitti duubudha.
Dhugaa dubbiin kee dhugaa mee abbo egaa warri Tigiree biyya ofii irratti lolataa jirti bilisa baatee kunoo walaboomteetu Itoophiyaa irraati Itoophiyaa baaneen irraa cituuf taati Oromoon ammoo biyya isaa Oromiyaa walaboomfatuuf qabsaa'aa ture warri impaayera Itoophiyaa dimokiraatessina jedhanis hin dhinne silaalolli kun Oromoon ni laallatti Oromoon silaa maaliif qabsaa'uu qaba impaayera Itoophiyaa ni dimokiraatofti silaa. Biyyi keenya kaasaa bilisoomee duuti. Oduutu nama warri bagaraa yookaan ammoo warri shari'aa deemna jedhu warri shari'aa gurguratu jiru gatiin taanetti warri immoo abbaa garaa sadarsaa gurguratu jiru kun oduun hedduu naqe oduutu ummanni kun hedduu naqe oduutu ummanni kun hedduutti obbeekee galee mana isaa taa'e bilisoomuun filaataa ture sooddoma warri dhiiga namaatiin daldalu kun siili yoo inuma bilisoomne ganaa ummata kana akkuma kanatti jireenyi kun akkuma kanatti waliin jiraannaa dhiifama jedhameetuma silaa lammiin keenya dhumatee namni tuchisiisaa jiru amaarri maalitti nu biyyatti mana kiyyan biyyattu namni nu fixaa jiru warra har'a qubanutti laateen abbaa gadaati jedhee waliin ammoo ani abbaa shari'aati jedhee qubanutti laate kun sii ganaa akkanatti yoo kan jiraatu taate dhiifamni jiraatee maal godhuu qabsoonna dhiiru. Dhugaa duuba Oromoo kana jaarummaa ammalleen gara laafummaa ammalleen haraara waan jedhantu cabsee addanaan ga'ee har'allee waama sanatu itti jira amma waan kana cufarraa bilisa ba'uudhaa fi Oromoon akka Oromootti biyya isaa Oromiyaaf qabsaa'uu fi silaa maal ta'uu qabaa jettame maal dhaammatta dhumarratti abbo. Wanni dhaammadhu jalqabaa namni amta kan jarmaru nu jiraasirraa nama nu dura dhaabbatee jiru kana kun abbootii amantii haa ta'u kun immoo abbaa gadaa haa ta'u Oromoo miilmaa amma abbaa gadaa hin taane dura isaarratti tarkaanfii fudhatanii saba biraa bira dhaquudha malee isaan itti dhiisanii saba biraa dhaquu jechuun takkaan nu laaleen. Warra kana gufuu guddaa jechuu. Warra kana gufuu guddaadha mishigii jaraati. Mishigii jaraa gisuu jechuun isaan bira fixu uummata amma kunoo ani abbootii amantii wayinan abbaa gadaa wayinan manguddoo jaarsa ganda keessaa jiru kanu namni kana bira darbe diinas ganaa bira dabaranii ilaale. Kan amma dhageessan kun haala hawaasa Oromoo Konye Walloodhaa keessa jiru. Akkasumas humnoonni milishaa fi poolisoonni humna addaa Oromiyaa jedhaman kanneen humna Amaaraa takkaa nafxanyaadhaaf akka tumsaniif gara Tigraayitti bobbaafaman kanneen dhumanii kanneen lubbuun afan ammoo gara kaaba Oromiyaa Konye Wallootti baqatanii jiraatu irratti waan Oromticha Walloo irraa odeeffannee fi bisaanii fi ibsaan ammoo hawaasa Oromoo Konye Walloo magaalota takkaa'u honoota ja'a keessa jiran irraa erga murame torbee tokko lakkoofsisuu fi qabxiilee garaagaraa irratti yaada Oromticha Konye Walloo irraa argannee san dhageessifneedha. Kanatti immoo aansuudhaan miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo tokko waliin dhimma shira takkaa'uu adamoo yookaan miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo kiyyeessuu akkasumas ajajootaaf qondaaltota waraana bilisummaa Oromoo boo adamsuudhaaf meeshaalee teknooloojiidhaa mootummaan Koloneel Abiyyi biyya ambaatii galchee leenjii magaalaa Dirree Dhawaatti itti jiranii fi haala waliigalaa dhimma Oromoof Oromiyaa irratti marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa tokko waliin tolfannetu isiniif dhiyaata. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Turtiin keessan ammas hagamaa'ee qophii keenyaatti nu faanaa ta'uun affeerraa keenya. Weenya kana kadhagaamu Koloneel Abiyyi waraana lafoonis humna guddaas bobbaasee humna waraana bilisummaa Oromoo booda dadhabsiisuu waan dadhabeef teknooloojii fayyadamuu fi shira garaagaraa xaxamaa jira jedhama. Isa kan akka miseensota qeerroo bilisummaa Oromootti itti dhiyeenyaan hordofaa akka jirtanan dhaga'ee leenjiin tokko Dirree Dhawaatti akka geggeeffamaa jiruun dhaga'ee meeshaaleen biyya ambaatii galanis jiru jedhama. Isa kana maal quba qabdu akka qeerroo bilisummaa Oromootti qophii attamii godhaa jirtu attamittiin of jijjiiraa jirtu. Ayyee dursa cara kana raajuu keetti guddaa galatoomisiin jecha beekte amma waanuma kanarratti dubbataa turre jaallanna bukkee ture qeerroon bukkee jijjiiranii hojii waanuma kanarratti haafaa turre beekte amma diinni jibbaata xumuraa wanti inni gochaa jiru waraana lolaa laffoonis dadhabee xiyyaaraan siyaadee dadhabe kana teknooloojiitti fayyadamee bilbila isaa butuudha. Bilbila booda erga buteen booda teelegiraamii wanneen akka iimoo waasaappi kana butee qondaaltota waraanaa irratti fuulleffannoo guddaa gochuudha. Kanarratti xiyyeeffannoon nu godhee meeshaa ammayyaawaa ta'e bilbila kana butuu danda'u lakkoofsa bilbilaa butuu danda'u biyya Raashiyaarraa
galcheetu dhimma kanarratti illee jiree rawwaatti guyyaa sadaffaaf kennaa jira. Har'aan guyyaa sadeessoodha miinjiraanni odeessa qabatamaa qabna dhimma kanarratti. Kuni odeeffannoo guddaa inni qabu amma loltoota miseensota waraanaa lafa hin taane qondaaltotaa fi hoogganoota waraana bilisummaa Oromoo irratti odeeffannoo godhaa jira. Carraa kana keessatti illee dhaamsi kun akka isaan qabuun barbaadaan akka qeerroo bilisummaa Oromootti bilbila ittiin quunnamtii godhan eeggannoo guddaa akka godhan dhimmi badee kun waraana bilisummaa Oromoo irratti yaalii akkasii geggeessee milkaa'uu akka hin qabne odeeffannoo kan akka nu dabarsiisullee dhaamsii dabarsaa jechuudha. Warri amma dhawaatti leenjii jalqaban jedhan kun yoom jalqaban leenjii warruma insaa keessa hojjechaa jiran moo qaama dabalataati dhimma kanarratti kan leenjii fudhataa jiru akka odeeffannoo argattanitti? Dhimma kana irratti odeeffannoo nuti qabnu insaa keessa qofa miti. Insaa keessa qofa otoo hin taane namooti baratanii hojii biraa irratti bullee bobba'anii jiran wanti kun irratti mul'anna hordoffii kana godhan bilbiloota hoogganoota funaanan jedhaman qofaatti leenjii kanatti dabalamanii jiru. Kun immoo ijoolleedhuma yuunivarsiitii garaagaraa irraa ba'an illee leenjii kana keessatti hirmaataa akka jiranidha. Waan kana keessatti wanti kun hubatamuu qabu tokko xiqqoonni Eertiraa biyya Itoophiyaa keessatti hirmaannaa olaanaa qabu. Dhimma kana keessatti muuxannoo yeroo dheeraa qabaniin leenjii kana irratti illee olaantummaadhaan gaggeessaa jiru xiqqoota warra Eertiraadha. Kana keessatti barattoonni yuunivarsiitiilee irraa eebbifaman qarshiin goonfamanii dhimma kana keessatti hirmaataa jirantu jira. Kanaaf gama bilbilaadhaan of eeggannoo guddaan godhamuu qabu. Gaariidha dhugaadhumatti qabxii guddaati amma kaafte tokko warri Eertiraadhaa waraana isaanii qofa osoo hin ta'in tikoonni isaaniidhaa kallattiidhaanii haala manfaayera Itoophiyaa keessatti deemaa jiru. Koloneel Abiyyiin gargaaruu irratti jabaa hojjechaa jiru. Inuma meeshaalee isaan itti fayyadaman kan telekominikeeshinii Itoophiyaadhaa to'atu iyyuu akka hin taane warri kun irra jireessi isaanii giddugaleessa Oromiyaa onoota lixa shaggar kanatti bobba'anii akka turan karaa kibba ba'a Oromiyaa immoo Shaashamaniitti bobba'anii akka turan isa kana kallattumaan baatii lamaan sadan kana dura sabboonaan Oromoo kan telekominikeeshinii Itoophiyaa olaanaa keessa hojjetu raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf odeeffannoo kennee ture. Ammas warruma sanatu itti dhufee jira. Warruma sanaa wajjin qindoomaniiti jechuudha waan kana irratti kan bobba'anii jiran. Eeyyeen beeki waan kana isaanii turanii yoo xiqqaatee gara waggaa tokkoo fi walakkaa oliidha. Utuu Haacaaluun diinduradha. Miseensota nama 248 kan qabu tikoota Eertiraa qofaatti seenan. Duuti aartista Haacaaluullee sana booda erga aanjee wanti sun kan gaggeeffame biyya kana keessatti aartista Haacaaluullee kan erga sana boodadha. Jarri kun namoota ukkaanfaman, namoota ajjeefaman, dhabamsiifaman, qondaaltota jajjaboo jedhaman irratti haa qubatanii bilbilaan kan hordofan yeroo dheeraadha. Amma immoo meeshaa ammayyaawaa gale kanaanii namoota Oromiyaa keessa sochii waraana bilisummaa Oromoo beekan sochii qondaaltotaa beekan jedhaman barattoota yuunivarsiitiidhaa irraa eebbifaman funaananii leenjii kana dirreewwaatti guyyaa sadaffaaf kennaa jiru. Kun immoo kan itti kaaraatti milkaa'anii karaa miseensota qeerroo namoota waraanatti dhiyaatan irraa bilbila kana argachuu waan danda'aniif qondaaltonni yookaan hooggantoonni waraana bilisummaa Oromoo bu'uuraalee jedhee miti garuu waan kana irratti dammaqiinsaan bilbila isaanii ittiin quunnamtii godhan irratti eeggannoo guddaa gochuu qabudha. Dhaamsiyan akka qeerroo bilisummaa Oromoo tokkootti dabarfatee jechuudha. Tollegaa ulfaadhu dhugaadha waan kun bubbuleera akkuma tuukaaftee ganna tokkoof walakkaa ol lakkoofsisuudhaaf deema. Ammoo warri kun akka waraana bilisummaa Oromootti sanatti milkaa'uu abaatan malee biyya keessaa qabsaa'ota Oromoo gameeyyii miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo jajjaboo hedduu waan tootan fakkaata waan hidhan fakkaata butanii waan dhabamsiisan fakkaata akka amma argaa jirru kanatti warri immoo dafanitti dammaqan miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo irra jireessi isaanii lixaasa ta'uu kibbaasa ta'uu giddugaleessa ta'uu kutaadhuma Oromiyaa kamirraayyuu garuma mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo amma hooboodhaan hoogganamu jirutti waan baqatanii jiranidha. Egaa akkamittiin isa kana irra deebitanii aanuudhaaf yaada qabdu dabalataan ammoo gara fuula duraatti eeggannoo akkamii gochuu qabu miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo warri afanii jiran. Dhaamsa kana irra deddeebiinee walidhaan namooti akka salphaatti ilaalanii afaan diinaa keessa bu'aa jirantu jira hanga har'aatti illee jechuudha. Waan inni tokko waan bilbilaa kana irratti bilbila ati ittiin nama bilbiltu qofa miti. Bilbila siinii keessaa baastee qafoo yoo dhiiste qafoo ati qabattu siinillee galmaa'eetu jira jechuudha. Aannan barii qafootu galmaa sanaan siinii keessaa baastee yoo gatte illee aannan barii qafoo keetii sanaan bakka jirtuti. Diinnis to'ataa jechaadha. Kun yeroo hundumaa gaaga'ama inni qabu qeerroo bilisummaa Oromoof namoota qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda fudhatan magaalota irra jiraatan irratti dhiibbaa guddaa olaanaa qaba. Amma suni ammayyaawee waan nuti bakka sochii qondaalota yookaan hoogganoota waraana bilisummaa Oromoo irratti taarget godhanii
tarkaanfii qilleensaa fudhachuuf akka isaan ifaan jirutti waan kana ammayyeessanii kan dhufan malee wanti kun erga gaggeeffamaa ture beeki namni keenyatu haala salphiseedhaaniiti gaagama hamaa keessa bu'aa jira. Kuni quunnamtiin bilbilaa kuni bakka ati jirtu GPS neetworkiin taa'uudhaan neetworkii bakka itti hidhamee jiru irraa gara kam jira jedhee mallattoo sirriitti agarsiisa. Kanaan namni keenya kan gaaga'amu siimii gadeetu qafoo firqatti hambisa. Qafoo sana garuu qafoon sun illee garmaa'ee waan jiruuf aannan barii sanaan gaddiinii kan dhufee qabatu jechuudha. Kanaaf siimii gadanii qafoo hambisuun bu'aa tokko illee hin qabu. Waan kana irratti jabeessanii eeggachuudhaan sanmallee dabarsina karaa dandeenyu wal walitti hinnaa kanarratti eeggatanii bilbila qeerroo qofa miti amma hoogganoonni qondaalonni bilisummaa Oromoo diinni abdii murannaadhumaarra jiru kun yaalii isa xumuraa leenjiin gaggeessaa jiru kun tarkaanfii qilleensa irratti fudhachuu waan jedhu yaada kana marii irratti gaggeessaa jiru kana jabeessee kan marataa waan ta'eef kanarratti dhaamsa kan dabarsine jechuu barbaada. Toleyyee egaa dhaamsa kee yaada kee toorraan sharafin karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aa nan dhageessisaa ammoo gara qabxiisa itti aanutti ammoo ceena egaa aarsaa baay'ee baasaa turtanii aarsaa baay'ees baasaan as geessanii akka waliigalaatti adeemsi qabsoo bilisummaa Oromoo ammaa akka qeerroo bilisummaa Oromootti akkamittiin ilaalaadha jirtanii haalli hawaasni Oromoo biyya ambaa jiruu fi haala miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo biyya keessa jirtan itti quba wal qabdan attam miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo fi WBOn hagam tokko quba wal qabdu dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irrattis ni dubban qabxiin kaase hedduudha mee olitti cuunfiitii yaada kee nuu qoli dhimma kana irratti. Dhimma qeerroo bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo kan jedhu irratti waan gabaabaa tokko sii kenna. Harki mirgaa fi harki bitaa yoomuu wal wallaaluu hin danda'anii waliin wal dhiqaniitu wal qulqulleessu yoo turan illee kanaaf qeerroo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo jechuun harka wal qulqulleessu waliin gaara ba'u waliin bu'aa bayii kamiin ba'ee akka tulluu ibidda gaara yaabeetti isin mul'achuuf deemudha jechuudha. Lamaanuu quba wal qabnaa waliin hojjetaa jirra galmi keenya illee tokko kana siin jechuun barbaada gabaabaatti kan waraana bilisummaa Oromoo sochiin qabsoo bilisummaa Oromoo biyya keessa jiru hedduu nama boonsaa cechominaaf murannoo waraana bilisummaa Oromoo qondaalota hoogganoota miseensota qeerroo bilisummaa Oromoo uttuu hin dadhabiin karaan daandii haqaa qabsoo bilisummaa Oromootti geessu kana jedhanii murteeffatanii wareegama qaalii qaffalanii kunuunarraa qabsoon bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti isheen mul'ataa jira. Har'a yoo hubattee taate handhuura Oromiyaa Finfinneetti fuulleetti tarkaanfii guddaa fudhatamaa jira. Kuni bu'aa cichoominaa fi jabina qeerroo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromooti jechuun barbaada. Kanaaf tarkaanfiin biyya keessa jiru tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhataa jiru qeerroon bilisummaa Oromoo fudhataa jiru tarkaanfii boonsaadha ga'aadha isin jechuuf immoo aguma jabaataa deemtu aguma fijaaraa deemtu milkaa'aa deemnaa isin jechuun barbaada. Toleyyee ulfaadhu waa'ee tarkaanfii naannoo magaalaa Finfinneetti fudhatamaa jiru xuxxeetta erga xuxxeen ibsitee dabarta ka boosetti quba qaba boosetti naannoo walincitiitti akkas jechuun Adaamaadha Finfinneedha hojii waan garaagarummaa qabu hin qabu qabatamaatti waraanni bilisummaa Oromoo boonatti tarkaanfii guyyaa lamaan kana fudhate injifannoo boonsaa galmeesseera. Har'aaf kaleessa kanas karaa naannoo Tulluu Cuqqaalaadha. Tarkaanfii boonsaan akka fudhatame hedduun illee akka dhuunfataman faatu himamaa ati gaa naannoo sana waan jirtuufan kana si gaafadha mee maaltu jira tarkaanfii ittamiin fudhatame guyyaa lamaan kana naannoo sanatti. Tulluu Liiban Cuqqaalaa gara Shawwaa giddugala Oromiyaa kanatti tarkaanfiin fudhatame sun tarkaanfii lolaa daqiiqaa 40 oliif gaggeeffameedha. Waraana nyaaphaa hedduutu barbadeeffamee meeshaawwan nyaaphaan hedduun irraa eegamanii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof oolaniiru. Bakki itti lolli gaggeeffamu kun Finfinnee handhuura Oromoo irraa kiiloomeetira 65 qofa jechuun danda'a. Kana qofa miti naannoo kutaawwan gara Salaalee kanatti tarkaanfiin gidduu kana deddeebi'ee fudhatamaa jiru. Liiban Jaawwii kana dabalatee tarkaanfii fudhatamaa jiru tarkaanfii boonsaa fi kan uummata Oromoo gammachiise qabsoo bilisummaa Oromoo gara rarraga bilisummaatti deemsisaa jirudha. Kanumatti dabalee waraanni addaa Oromiyaa illee naannoo Liiban Jaawwii kana namoonni sagalee mooraa qabiinaa diiganii uffanni waraana bilisummaa Oromootti guyyaa kaleessaa dabalamanii jiru kun injifannoodha kunuunsillee. Kanaaf tarkaanfiiwwan kutaalee Oromiyaa bakka garaagaraatti dabalamee gaggeeffamaa jiru kun gara injifannootti uummata Oromoo kan geessudha jechuun barbaada. Injifannoo boonsaadha. Jabinaa fi murannoo cichoominaa qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromoo deeggartootaaf miseensota qabsoo bilisummaa Oromoon qabsoo kana asiin ga'anii ammallee namni kan hin dadhabe jedhanii duuba deebuu sun taane xumura itti gochuutu isaanirra jira asiin jechuun barbaadan faara cabdee bututte kana barbadeessuu fi
biyya walaabaa mirga hiree murteeffannaa uummatichaa kan nu goonsu gargaabbachuutu ilmaan uummata keenyaa akkasii jechuun barbaada. Wanti naafee ati nan gaafanne Oromoon dhaga'uu qabaa jettu yoo jiraate akka itti dabaltuufi asumaanan dhireessii kennee gama koon obbaasa. Kan jechuu barbaadu wanti hin dagamne yeroo ammaa kana qaama qabsoo bilisummaa Oromoo deeggaree akka qabsoon kun galma geessuu fi ifaa akkuma jiru qaamni qabsoo bilisummaa Oromoo duuba deebisee qabsoon kun akka hongaa'u yookaan akka badee duuba deebi'u Oromoon dukkana hamaa kaleessa gaddaa keessa akka jiraatu hojjetaa jirtu jira. Kun ammoo biyya keessa biyya alaadhaa namoonni baay'een qabsoo bilisummaa Oromoo kanaan daadanii dalgala mataa isaanii hojjechuu barbaadu. Kanas gaafa hin jedhu maqaa waraana bilisummaa Oromoo kana jijjiiruuf kan narraa jirantu jira. Waraanni bosona jiru kun waraana bilisummaa Oromoo akka hin taane waan ofitti hundeeffame wayii fakkeessaniitu waan akka ofii isaanii hundeessanii gargaarsa godhaa jiranitti kan odeessantu jira. Qaamni qabsoo bilisummaa Oromoo gargaaraa jiru qaama beekamaadha. Qaamni kun uummata Oromoodha. Dhiyyeessaa Oromootu sabbata mudhii isheerraa ibsitee waraana kana hidhachiistee waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yerootti hundaa'ee yerootti immoo galma isaa xumuratu ishee gargaaraa jirtutu beekaa. Inni fagoo taa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo kan danquu barbaadu karaarraa maqsuu barbaadu qaama biraatti hidhuu barbaadu kallattii qabsoon kun irra deemaa jiru sharafuu kan barbaadan baay'ee jiru. Warri kun yeroo xumuraatiif dhaamsan itti dabarsuu fi dogongora dheengadda kaleessaa warri fuuldura keessan maqaa Itoophiyaadhaan dhamaa turanii irra deddeebitanii dhamayinaatii adabadhaatii ta'a. Yoo dandeessan qabsoo kana tumtaa yoo dadhabdan immoo afaan keessan qabadhaa ta'a jechuun ni barbaanna. Maaliif qabsoon bilisummaa Oromoo amma gucaa gaara guddaarra jira. Guca gaara guddaarra jiru immoo lubbuu dafqa dhiigaa fi lafee isaatii itti marsee waraana bilisummaa Oromootu eegaa jira. Guci kun hin dhaamu. Guci kun ifee uummata Oromoo guutummaaf mul'ata waan ta'eef kana dhaamtu warri dhamaan dadhabbii isaanii ofuma galleessu malee inni milkaa waan ta'eef warra kanaaf dhaamsa gabaabduu nani qaba. Kan maayisarratti san dhageessifne marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa waliin tolfannedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa waliin tolfannetti dabalataan haala hawaasni Oromoo Konyaa Walloo keessa jiruu fi humnoonni milishaa fi poolisoonni addaa Oromiyaa jedhaman kanneen lakkoofsaan 10,000 ta'an kan torbee lamaan kana gara kaaba impaayera Itoophiyaatti fe'amuudhaan humna takkaa'uu warra Amaaraa tumsanii akka humna TPLF takkaa'uu Tigreedhaan achitti bobbaafaman irra jireessi isaanii humna TPLFiin daareffamanii kanneen lubbuun hafan ammoo gara Walloof Affaaritti baqatanii kan jiran ta'uu isaanii irratti yaada bal'aa Oromticha kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irraa argan isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Isin dhaggeeffattoonni keenya turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabataniif horaa bulaa immoo saniin jecha akkuma miseensi qeerroo bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa irraa odeeffanne dhaammate immoo akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoodha. Kan walabummaa Oromiyaa mirkaneessu bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabbatu waan ta'eef akka Oromootti sana giddu galeessa godhatuun haa ijaaramnu haa hidhannu walis haa hidhachiifnu waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo woboos jabeeffatuudhaan akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo tokkicha kan walabummaa Oromiyaa dhugoomsuu bilisummaa Oromoo mirkaneessuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatuu takkaa'u ijaarratuu giddu galeessa godhatuun falmaa keenya finiinsuun furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf argamsiisaa dhaammata.